Waan haaraa markaza keenya irratti eegalle keessaa Qur'aana lugaa torba ji'a tokko qofatti karaa mudaarasaatiin xumuruu qabna jennee galmee eegallee jirra. Guyyaan galmeedhaa Shaabaanaa 12 jechuun har'uma jechuudha. Har'arraa kaasnee haga guyyaa Shaabaanaa 20tti galmeedhaa jira. Galmee gisee galmeessine booda kitaaba qurraadhaa lugaa torbanuu guyyaa 20 keessaa eegallee guyyaa soomanni 27 geette lugaa torbanuu xab goonee fixuudha qabna jennee karoora baafanneetti jirra. Kanaaf namoonni hundinuu markaza keenyatti galmaa'uudha. Mudaarasaa jechuudha. Seenaadha. Lugaa torban shakkii malee baratan. Baay'ee akka keessatti akkamiin namni lugaa torba bara yoo jettan seenaatu malaalaa hin shakkinaa. Kitaabni musaafni bakki jijjiiramte akkaataan itti qaraamtu irra barraa'ee PDF'nis ni jira. Kitaabaanis ni jira. Namoonni kitaabaan bitachuu barbaadan kitaabni maktabaa Jamaal Aliyyii Dirree Dawaa jira. Qurraa lugaa torban bitachuu dandeessanii jechuudha. Namoonni ammoo qurraa bitachuu hin dandeenye maal godhuu qabdan? Liinkii isiniif ergina gara telegiraamaatiin kitaaba tokko tokkotti buufattan feetan bakka takkatti ka jiru jira ni buufattanii jechuudha. Isiniif hin galchu jira gaaqabadhaa laa. Amma fakkeenyaaf ji'a takkatti quraana lugaa torban buusuudhaaf akkaataan itti dandeenya duraan dursinee garee markazaatti dabalamna. Hoggaa garee markazaatti dabalamne galmaa'uu keenya profaayila uffatuudhaanii mirkaneessina. Eegas booda kitaaba lugaa torban yooniif maallaqa qabaannee yookiin magaalaa dhiyaannee magaalaa Dirdaa yookiin Finfinnee ni jira. Dhaynee bitannee kitaaba tartiibaan qaraanaa jechuudha. Yooniif hin qabaanne ammoo yookiinuu iddoo ati jirtu hin jiraanne ta'e maal godhuu qabda? PDF linkiin gareerra ni argama. PDF dhaan ni argama. Gabbuufatta. Hoggaaniif gabbuufattan booda linkii gabbuufattan. Gabbuufattanii bakka qara'uu deemna irra fuula kana qara'uu deemna. Namuutu qaraatii abaluu banaddaa jennee namni hundi banata. Eegas booda bakkoota jijjiiraman akkasitti qaraa'aa bakkoota taanis oofaa mudaarasatti qaraanaa jechuudha. Amma asirratti kitaabni PDF'n isin ergama jennee achi jalatti ergina. Lugaa kanarraa eegalla guyyaa kanaa eegalla zaakkanaa eegallaa jennee isin ergama. Haa duuba akkamii qara'uu dandeenya? Akkaataan itti qara'uu dandeenyu GB dhanna. GB jechuun fakkeenyaaf galgala namni hundinuu ni soomantanna. Soomanaa jiraa galgala bara namni hundinuu soomanaa jechaa toora kunis raaba eeggatuudhaaf kan galgala nama tura namni hundinuu. Galgala saa 5tti ni seente paakeejii irratti. Paakeejiin amma Safaricom GBC dha bar qarshuma 3 GBC dha yookiin qarshuma 5 hidha yoo Itiyoo Telekoom jennes qarshuma 5 yookiin torbaanii hidhattaa jechuudha GB. Yoo Wi-Fi qabaatte maashaallah yookiin hajjiyaa yookiin ka waggaa qabaatte maashaallah yoon qabaannes guyyaa 30tti galgala yoo GB takka hidhatte GB takka hidhatte intarneeta GB takka hidhatte GB takka qarshanii haa jennu GB takka waliin fixxu namni GB takka zaa shambooti GB yoo hidhate qarshii torbaan ta'uu jaan ta'uu ji'atti yoonii fi guyyoo saa shamboota gatii rakisha waan ta'e guyyoo yoonii fi hidhates baatitti qarshii 150 yookiin 300 taate yoo hangam guddattee yoo qarshii 10 taate yoo 300 fixa jechuudha hardumattoo hojii bilama hidhee qarshii 10 hin dhiyeewu jechuudha. Kanaaf zaa 5 irratti gisee sa'aan halkan irraa zaa 5tti GB ta'e ni hidhatta. Haaya hidhanne takkaa Wi-Fi bira dhayne haaya maal goona kitaaba bananna. Kitaaba bananna silkii irratti taatu kitaabaan taatu banannaa jechuudha. Eegas booda garee irratti ni bilbilama. Namoota telegiraama keessa galmaa'eef karaa telegiraamaatiin bilbilamaaf. Namoota waasappii barbaadus waasappii irratti bilbilamaaf. Namoota imoodhaas gurfaa garee jechuudha mana imoo keessatti banamaaf jechuudha. Hoggaa baname
arra kitaaba bakka tanarraa qara'uu yaanaa dhageeffadhaa namuu eegalla gizee formulaa agarree oofu eegalla bakka silaa jijjiiramuu qabdu luqaan torban irraa bakka tun akkana qaraati bakka tun akkana namni hundinuu akkana ja'a inni shirgoon namni 50 ta'us 100 ta'us wajjumaan qaraana mudaarasa jechuudha mudaarasaatti bakka jijjiiramte sana ammoo namni hundinuu irra gaddeebi'ee bakka tanatti tashiilaa jira bakka tana himaalaa jira bakka tanatti wanna jmiizaa hawaa yookiin izaa hawee qaraatee inni jijjiiramte hunda wal dhageeyaa deemna jechuudha. Akka wanni kun sii galee fi siif hin galin hubachuudhaaf sii galte moo siin gallee hubachuudhaaf jecha gizee kitaaba tokko fitte qormaanni irraa dhiyaachaa deema. Qormaanni irraa dhiyaate gizee kana gaffinne sii galuu kee qormaata irraa dhiyeessina. Ati guyyaa qo'achaa oolta. Galgala gizee sa'a lamaa sirra gizee galgala sa'a 5 sirra bilbilama. Bilbila kee kaastee seenta jechuudha. Bakka takka garee hundarra bilbilamaa jechuudha. Gattuutee seenta kitaaba kee banatta taranyaa ta'e eeggattee qaraatee baasta jechuudha. Fakkeenyaaf amma yooniif namni dilate akkuma maddaa majlisatti namni majlisa keessatti turanii beekaa qaraanaa jechuudha. Asirra bilbilamee ta'e eegas booda beeksisni godhamee qaraatee sii galte mongallee irra deebinee qara'e fataname. Tanaan ta'e gizeenii fi gaa quraanni 100 siitee tajwiidallee akaamallee achi keessatti bakka tun akka qaqqaramte silaa'u quraanni baatiin isaa barbaatuma ramadaanaa tana. Markazni naannoo ta'e tanatti immoo tokko akkasitti soomanuma qofa mudaarasatti qaraashee fixuu hundaa jira. Nuti amma garuu karaa onlaayinaatiin namoonni keenya fayyadamuu qaban jennee yaadne kanaaf akkasitti cimina keessan argisiisaa guyyaa 27 soomana gara marraqaa deebine. Adiinumaa yoo feete ji'a soomanaa booda ramadaanaa booda markaza banachuu dandeessi markaza qurraa ifumaa fuulii ganaa eebbifamte bira ji'a tokko qofatti luqaa 7 fixxee amata atiif maafuu markaza banachuu dandeessi markazul qurraa 7 jechuudha. Haya nama dila kana nam tokko qaraayisuu danda'a kajuu sani itti dhufnee garra. Birisaan yooniif baay'inni namaa guddate dhuguma taranyaa wal gahuu haa dadhabdu taate maddaan dirqama ustaaza 2-3 godhee guruppiilee idaanee oofnaa jechuudha. Inumaa yooniif sa'a harkannee sa'aan hanga nuti jenne kanaa ol taate qaraatee gara ashiraadhaatti ustaaza ashiraa fixee sheekota ashiraa fixee irratti sadeen hafillee akka fixuu dandeenyu haala mijjeessinaa jechuudha. Haya wanni nu barbaachisu maali? Garee dabalamuu taakka porofaayila gareerraa uffatu lama guyyaa quraanni eegale paakeejii ta'e hidhattee galgala sa'a 5 irraa kaafnee haga sa'a 7 jawaala kee bakka hin torkiin jiru bakka chaarjiin jiru teessee dhageeffattee baastee siifis dhageeffatamee taranyaa ta'e eeggattee baastee sii galuu kee gizeeniif qormaanni dhiyaate godhu eegas booda qo'achuu. Kafaltiin ni jira kajuu kafaltiin natsaadha amma kafaltiin daatuma kee dandaachuu atis. Garuu dhuguma yooniif namni hundi cimee dhugaadhaan naa galte je'eetti amanee waan kana fatanaas dabre xumura irratti sagantaa qopheessuudhaaf wanni jiru jiraachuu danda'a. Nuti amma garuu ammaaf hanga namni baruu onlaayinaan namni barachuu aadaan godhan namni immoo onlaayinaan baruu aadaa haa godhatudha dura. Silkii tana akkama deemuun osoo hin taane daataadhaas namni jiibii kan hidhachuu osoo hin taane ittiin waa barachuu addunyaan mana teessee doktorummaa fuudhu jirti. Addunyaan mana teessee profeesarummaa fuudhu jirti. Addunyaan mana teessee biizinezallee maallaqallee dalaguu baranii jiran. Kanaaf isin mana teessanii jawwaala kanaaf laa deemuun osoo hin taane osoo teessanii waa hedduurraa barachuu fuulduraati dalagachaallee qaruu dandeessa jechuudha. Onlaayinaan sa'a kan ta'eef baruu qabdan haala kana amma leenjuu qabdan jechuudha. Namni qaraatiif jecha dalagaa dhaabee kanatti darasummaa taa'uun tunuu bara addunyaa teknooloojii wajjin hangamta akka nuti jirraa manni bara dalagachaa qaruu jirti addunyaan tuni miliyyoon takka Awustiraaliyaadha. Namni guyyuu an baratu jettee torbaan keessaa guyyumaa xiqqoo qaraa guyyaa kaan nama dalagataa. Akka ganda keenya kaamma isiniin irraa hanga jimmataatti sabti irraa hanga jimmataa qabu kan. Hin barre kan ta'aadhaan keenya xarafa baasuu san barre. Namni sa'aayyoo fayyadame dalagachaa qaruu danda'a jechuudha. Kanaafuu guyyuu jechuudha. Ilaalamma kitaaba gizeeniif linkiin isin ergamte kanaan buufadhaa kitaabaa boloo eegalu yaana
gizee jenne kitaaba san buufadhaa. Zaan qaraatee eegaluu deemnu kana gizee jenne kan isinirra bilbilama. Bilbila zaa sana eeggattanii seenu bakki daataan jiru bakka chaarjiin jiru jiraachuu qabdan. Biyya keessaas biyya alaatis dubartoonninis hundi namni qur'aana bilcheessee qur'aana dubbisuu danda'u lugaa torbanuu kitaaba silkuma teetirraa lugaa torbanuu ni fixaa jechuudha. Yoo ji'a tokkicha kana keessatti ji'a soomanaa bichatte jechuudha. Amma wanni shaabaan eegallee shaabaan kana keessa dura maal goona? Foormulaalee qaraane jechuudha. Wanta akka gisee foormulaalee qaraate foormulaa namni gisee badaba. Foormulaalee isaan fedha jechuudha shaabaan kana keessa. Gisee soomanni takka jee eegale irruma jette jechuudha. Mee waliis afeeraadii waan kana akka bartan shakkii malee itti amana waan ta'eef isinis laala jijjiiramee arguu baattanii gartanii keessaa namni tafsiira fa'aa qaraayisu tafsiira fa'aa qara'uu deemu takkaa'u tafsiira baratee jiru giseen qurraa qaree tafsiirri kun kanatti hara meeqatti isaa gala jechuudha. Hedduu si barsiifti ilmiin qurraa lugaa torba jechuudha waasaadhaan. Ammas quraanni gaa lugaa torbarra bu'ee torban san nabi Muhammad bar Jibriil maaliif barsiise? Wanuma barsiise wanuma keessa barsiise naa ite giseen jettu mudaarsaan hojii godhan jenne. Kanaafuu baatiin baatii quraanaati. Kanaaf jabaadhaatii karaa onlaayinaatiin ammumarraa galmaa'aadha. Beeksisota achirra gallakkifamu akkaataatti qaraamu akka kanaa jeesanii meetan jira viidiyoo ta'ellee waliif sheer godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.